Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dawato tapi hordofto ta hunda khaysanu bakuma jirtanitti salaamanni khiyya o wan isin birana faago usinin jecha eidukum mubarak kullu aamin wa antum bi alf khair eid mubarak in isin jechu barbaada warra barana khabare gare warra barana khabare du warra barayu kan matti deebi e walinyaatu warra barinyaatu miti warra baranyaatu rabbinu ataasis dawato tapi hordofto ta arranta namo No, irade beetin Eid Mubarak sinja bo warra garte iida bareeda isini faato iida gari isini faato nuti iida bareeda inne isini lena ka iida bareeda iidan abdin qaba arammo nasheeda iida takkan qaba deedu fe sandurati dawato ta fi hordofto ta oson nasheeda iida tana isini fin de isini duratti wanta katanin je umale birahin kunne to jira unda qaysanu rabbi warra jannata isina god tana wanenin jechu dem ati khana lala jiru rabbi warra jannata sia god udili te rabbi sia arara duain tana rachalte jirtu be khir rabbi warra arka vitas ngodim bo amin je ati sir rabbi warra arka vitas ngodino balaiti tiya wallahi nasheedan tun nasheeda heddu ajaiba ta heddu nadin qisifte ta heddu garte akamale ani wanin je isini mun qabu jechuun walumaalla alla baqa nasheedan nasheedaadha khalas nasheedan dhugumaan nasheedaadha obboleeyyan keenyaatu dalage akkaataan isaan itti dalagan ammoo istaayila karaa lafaar argee kana nasheedan hundi wal dhabdi fakkeenyaaf amma istaayila raayyaa abbaa mancaatti dalaguu jira istaayila gartee abdurmaan huseen itti dalaguu jira istaayila gartee shee abdoosh itti dalaguu jira istaayila gartee najash mahammad itti dalaguu jira istaayila gastee anas mahammad itti dalaguu jira istaayilli hundi wal dhaba garuu immoo istaayilli ijoollee dirree dhawaa kana hundarraa diifrant ta'ee jira fakkeenyaaf oromuma keessaa hoggaa nasheedaa baasan nasheedaan hoggaanii fi baafamtu istaayila mataa ofii zeemaa mataa ofii dandeesse qabattee dhufti fakkeenyaaf karaa rabbii qabatu warri tattaafatu eeysa karaan je'e kan faana dawatu duniyaa aakhiraa kan milkii jaallatu jee injiinar abdurahmaan huseen raayyaanoo akkasumatti istaayila mataa isaatiin dhufan jechu garuu immoo joolleen dirree dhawaadha istaayila meeloodii arabaatiin dhufte joolleen tun ijoollee harargeetii miti garuu immoo meeloodii arabaatiin dhufuu isaaniitiif hedduun dinqisiifadhe jechuu barbaadeeti daawwataa kiyya gaa iid mubaarak siin jenneetiti laayikii tuqi agaammaan taraa calumeettee dhalaaluu qeetiif hedduu raa ajaa'ibsiista abbaa nasheedaan nasheedaa qawxeedha waliin eegalla osoon eegalle dura roobsaa mee waan roobsan roobsaa haa guta kalaayikii roobsaa jechuu fadheeti hoo billaa aleykum chaayinaa lammoo kuma dhibba seenuudhaaf diimaatu qo jirra inshaallah guyyaalee muraasa keessanni seenna jeeti yaada kuma dhibba dafa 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 oofaa oofaa jirtani okee galatoomi laayikii tuquu keetiif atis akkasumatti galatoomi waliin haa eegallu nasheeda haarawa bara 2020 bara 2020 takka arjoo marabbii yaa iida jetti nasheedaan waa iidaati gaarra iidarraa haasa'u jirra irra deebine iida gammachuu baga guyyaa kana isinii fayyaa qabu geessan isiniin jecha chaayinaallee irra gadhiifame abuu waliid miidiyaa ja'a abuu waliid miidiyaa kana keessa seenee hoggaan laalu wallaahi chaayinaala jalqabumarraahu viidiyoo kuwaalitii babbareedaa qabu baqa waan nama gammachiisu tokko abuu waliid miidiyaa hedduun chaayinaala kanarraa gammade pilis seentanii chaayinaala kana maatii ta'uu hin dagatina anilleen ammaan isin duratti maatii taha dura dursoo ifiiteetiin isiiniin illee tahaa jaa kaaba istiin maal namaa gooti qoy waan babbareedduu hoggaa arke namni keenya laayikii osoo hin xuyine bira kuta anamma nat tolte nasheedaan tun ijoollee tanan beeku garuu immoo nat tolte istaayilii isaanitti dalagan anan natti tole tanaafuu maaliin godhe poromootiin isaaniif godhe jechuun
dirqama obbolummaatis narraa qaban. Promoot namaa godhu uma nama tokko bira odhayte aboo viidiyoo tana sheer naa godhete yuutuboonni gurguddaa yuutubaroonni gurguddaan sibboonuu malan. Maal sheer naa godhe jaa maal maal garuu ammoo nuti harka wal qabnee wal ol kaasuun bareedaadha jechuuf adeeti. Pilees ani sabiskiraayib godhatillee sabiskiraayib godhuun dagatin. Sabiskiraayib qofa godhuumi bakka bilbilaa tana ogaa akka tuyte. Oolii fi personaalizidii fi naan bakka jiru kanaa jira ool kanarrattu hiixan. Wanni isaan gadhiisan hundi yeroodhaan isin bira geessii jechuudha. Okay. Amma kallattumaan karaa nasheedaadhaa deemna. Nasheedaa bakka isaan bareechaniis isaan jajjabeessaa bakka isaan wanni godhaniis reaktii ajaa'ibaarra kannaa deemna. Nasheedaa guutuu isii diskiripshina jalaan isinii kaaya. Komantii gama duraarraan isinii kaaya takkaa warri diskiripshina hin beekne. Komantii gama duraa sanarraa seentanii. Komantii gama duraa sanarraa seentanii. Daawwachuuf hin dagatina. Laayikillee godhuun dagatina. Guyyaa takka dura nama 236 hedduu takka. Wallaayi sheem on yuu miliyoona hin himatin yuu haa miliyoona jaatam haa hijibaan himatin. Dheengadda yuutuuba ijoollee amaaraa abba lama taphanatti ilaaleetiin hammataan na dhukkube. Waa uummanni isinirra dammaqee jira dhugaan isinitti hima. Hijibduu bala amaaraa amaara jechaan oolina gama teeknooloojiitiin isinirra dammaqanii jira wal guddisuu beekan. Isinitti istii haa godhanii malee akka keessaniitti istii walitti hin godhan nuti istii walitti goona bara. Istii walitti goona. Hoggaan jiru gaa hundaan baanu feetaa hundaan waliin tuqeen seenaa ba'a. Namootaan garigarii jira gaa as keessa malee. Hundi badaadha jechuun dandeenyu hundinis gaariidha jechuun dandeenyu ilmi namaa ilma namaati. Oofaan wajji. Arjooma rabbii. Daareektor Mubaarak Hussein. Barruu Mubaarak Hussein jettu tana qalama adiin barreessuun qaban. Qalama biraatiin barreessuu qaban turte. Okay. Akka mul'attu jechuu qabde. Galata hin irraanfatamne kana rabni dhaqqabee hin himne qananii isaa hin waakannu waan inni nu kenne hin fiixnu lakkoofne. Galata isaa carraa nuuf kenne ibadaa guuttanne umrii dheeranne kunoo as geenye. Yaa iida. Nama hin raffiftu halkan ta'e daftee nama hin iftu bariite turte dharraan dhufte yaadamte. Qulqulleeffannee dibanne haaraa uffannee urga afuufanne karaa. Dirree iidaa deemna sunnaa nabii kenna shukrii rabbiif zikrii jenna. Ol fuunee lallabna takbiiraan bobbaana gachaana diin mul'ifna. Gachaana diin guddifna. Yaa iida. Ana dhufuu hifannaa hin qabne wal dubbifna jaalalaan wal hin maramne. Ana dhufuu hifannaa hin qabne wal dubbifna jaalalaan wal hin maramne. Ni dheeratti xiqqoo. Wal dubbifna jaalalaa wanni jiru walaloo abbichi walaloo barreessu kuni namni walaloo barreessu biitii fi walaloo wal dhabuu hin qabdu jechuudha. Waliigallee biitii yookaan jiru waan akkana dhag jiru kana yookaan dibbee fi walaloon wal dhabuu hin qabdu jechuudha. Amma laal gama duraatti walaloon ni gabaabbatte eegiif laal. Dura irratti na wajjin dhabee. Galata hin irraanfatamne kana rabni dhaqqabee hin himne qananii. Galata hin irraanfatamne kana rabni dhaqqabee hin himne
dakabe nimne hinimne nimne echun walalon biti wajide mu qabdi ate mumanjettu amalleo hinawaj isa hiwa kanu waninni nu kenne hinfitnu lakoine hinfitnu lakoine ila hanga bakatanati likida gala ta isa jarranuf kenne ibada gutanne gala ta isa jarranuf kenne ibada gutanne dheerachu qabdi ibada le gutanne wana kana kanati ati jecha woyti nechi dheerachu qabdi walalon lalama hiwa kanu waninni nu kenne hinfitnu lakoine gala ta isa jarranuf kenne ibada gutanne jarranuf kenne ibada gutanne mitilal ni gababata selaje choli duqaba amma biti wajjo wandem tu fiduqaba walalon ega khatabamte biti wajji demu qabad dandawu qabti umri deranne kuno asgenne umri deranne kuno asgenne kuno asgenne jechun walalo akana gagababachun qabu wanni jechun tikko show biti wajji wan biti jalabo zonte wan biti wajji demu tawu qaba iida ya iida ya iida ya iida namahira 52 halkante defte wow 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 nisene baka namahira 52 halkante jalaqabun sanedu wa bare chitibir namahiniftu barite turte darranduftte khaje khun studion ififateti gode male silaje jiramu qaba bakisan bakke jesan jiramu qaba studio tu ififate ififachun qabu studio gani fidelaidan jalagata likiti dalaisa afuratu khuta ichulo yo khanamni studio dalagu ififatan annimbe khamma nasheeda son dalaga juru bakka gari gari ififadeti tin nasheeda sanitidi se torba me qabo da fatti debia ya damte kul kulle fanne dibanne ara ufanne urka afufanne ara dire ida demna sunna nabi kenna shukri rabbi zikri jenna oh olfune lallabna takbiran babbana gachana dimul ifna oh gachana ringu difna ya ida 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 quality ni sanit wara ban quality addati cameraman yaro takata kala fa hayati wara bujira yaro takata kam warka qabe wara bajira harkati wara ba mun qabdu yoni fi wannin qabanne wan garte balance ne gatani jira dj wan ja anin tar karra qabatani kana demani ni jira yo sanin gone harka warabunu no manta to ichu ana dufu hi fanna hin qabne waldu bif najalalan walimaramne buya onne waldu bif najalalan walamne walimaramne walhamne walimma walhamne tikashochini gababat walimaramne ogajete konedera tate baredu dala kulli al walalocho gingilfamu qabdiga wan addatin gabahu qabne ganjo kayada khiyatya tu akachabbi walif balatte arjo marabbi najalalan walimaramne guya onni nadatu akachabbi walif guya lalama guya onnen addatu akachabbi boda biti wajji wallabejira dibbe wajji wallabejira sagale wan khana yone ganne khanuma tara dura sagale bare dugaru mo chirati biti wajji wallabaycho balate arjo marabbi qalbi nama naga kaba burka iradebi lalbiti qalbi nama naga kaba ugaju biti iradebi asira arabni e baroba lapente na walif bana sakante olti karimana kufa alamani kena kanani male malhimanna ya ida ya ida ya ida
iida ya iida seku fidin wali galani fuli ife jalalan gutani gamachu guya kana kanipsani walfana hatat wadebi soga wagani ati ala kulli hal bareda da bakabiti tanarratti qacellotti bitirratti ofegun barbaachi sad wali galle kelas kala sala bodatti naqani bakabitirratti namni ifegachun bareda da akka dagatti bayyatanis guyyonit akka urjitti bayyatanis dagala billa alayka bakka dagata nakami jechun illalle gaachun bakka dagata na lalo qabdanga hay akka dagatti bayyatani daganta katakala farajira akka urji manjeena urji namni jalatati aw katana tolchai iti devi na gana okay okay ji askelat ah bare dada garu sila bakka jecha urji san fayyadamtani yedudas naja ni jaranna simmo akadaga warqi fayaf si barbanna kankabu kankabne yada simmo akajia akadaga warqi ozontain simmo urji khaysa akajia fayaf si barbanna osoitani bareda ate arka kallif balate humni durumma wali kabamte ollam bitaf mirgan wali dufne Rafa gof di ho jiru sufne Tungum maf jalala kamul ifne Wal argina kuno fula ifne Bakumman nasheeda khay sanata tehu bakatana La Asirra nata tehan nasheeda bakatana wala lofi Beetin inirra demelle naka ajaiba Wali kabamte Ollam bitaf mirga wala zema rafa gof di o la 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 di ho jiru sufne tungum maf jalala kamul ifne wal argina kuno fula ifne allahu akbar bakanga san sente jirta bole sahiye artist Riyad Jamal Yohanu Bari Ifa Bar Ifa Ati jachun bakkasan sente jirta khalas Nama khana naate Obbalisa ghen jachun bakkatana lea kadeima goda na wajjira gai fadda Kabbalallahu minna wa minkum Salih al-a'mal Ya guya abdi jabesu Mullata fabju haromsu Ah mullata pabju harom so bakatana bu e sene gabuse ol khase kana ko do bakka lal na wajji daga ifaddu misali hal amal ya guya abdi jabesu mullata pabju harom so mullata pabju harom so bakka ju khana dukhti as khaysa irti bakka o gawa jam bakka gurina ma daga wajjira وانا جايبا غوت يبا قلبي جراجي سمسني مرغسه ديبونا مباسو غود ويا ميغويا يانا هريا جاللوتنا ولين فيلني كان فين زورنا ورغاوا حفور بنا في رافي ماتين والغني تبتاسي كتاونا تبتاسي كتاونا اوناي چمالي چويتا تبتاسي كتا unaitu nyataitu ha tanafin guyangu yanyataati nyacha sinit yaso jiraitu tabata sekata unaje jacha unaje khana iraguda namambe khan khara la faqenya titi afan somale wambe nu jacha unan kunu wala male ona wanje fakata garumo unaitu nyata
qisaase suu rabbi hin jaallatu dirqama yoo kamittu isa sodaatuun mu'minni gammadus rabbiin hin dagatu qisaase suu rabbi hin jaallatu dirqama yoo kamittu isa sodaatuun mu'minni gammadus rabbiin hin dagatu yaa guyyaa iidaa Ya Ida, Ya Ida, Ya Ida, Ya Ida. Ya Ida, Ya Ida, Ya Ida, Ya Ida. ala kulli hal nasheedan ta isna taate jirti keep going ful dura ti de mabba no wadwala ful dura de isna modem tani jajjabe sun dagatina miliona jaatam khijiban taina wal jajjabe sun haata tunutif ifina momal ifina estino mas in go to dem subscribe go jolle ji jajjabeesi yoranuti wal jajjabeesine godi channel asani deemi subscribe antanan sida maasidummanu maasingot video tanammo like godun dagatinga gammantana teisenu dawacha chortenu tilente nyetiti wano bolayen khenya bareedu tan walin dagay facha torre amma video brati wal deebunuti assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nagiyatina tura uhibbukum fillah takata ajaiba mo tanakuta wan tanakuta deti wan ajaiba takasimi addabana sallu ala rasulillah allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh uhibbukum fillah